ta'e gargaari kallaa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Umma maalirra salaamtallee quban qabdu assalaamu alaikum jiraan joo maali ummaa diya yaadaa si jiraan isaa maal taate? Qonna taa'ummaa bu'uura baafadhu. Maal dhiqatiin dura? Ati dhiqadheetiin dhufe bakka angeelatii bira goreetiin dhufe. Kan madarasaan. Madarasaan waan jirtu alhamdulillah bareeddu ikhtibaaraataatu nu jabaatee ummaa diya du'aa'ee naa godhime. Ummaati jechuun itti jira bar. Insha Allah Rabbiin kanattiin kophaa sirra dararameetiin sirratti kana laffee humna tiyya biyya tana qisaasee waa hunda jibbee jiruuti jira. Ayyee. Akkuma ati naana jaatuuf waa hunda si jechaa jibbeetiin akkana si barsiisu jira. Ni najaataa ni najaata. Inshallah ummaati ani sanumaaf hin barlaal daakira halkanii guyyaa daakiree daakireeti. Akkasitti inshallah ni najaana dilas jabaa miti ikhtibaariin umaan jiru. Ni najaata umaatiin ta'e. Insha Allah. Yoo itti najahin maafii fi rabbii kiyya kadhadhee buna kiyya dhiyeeffadhee qorxoo tiyya afaan kaayaa maafiin du'aa isii godhaa si hunda. Inshallah. Tanaaf. Maalirra ummaati yaadaa si qabee akkanatti halloo daawwee wallisu jirta. Assalamu alaikum hin jaalan dhageessu. Yaada kan jiru numa yaada. Yaadni dhiiseeti waa hundaa nan gaafatini. Keessumaa hin ba'a maatiin. Inshallah tamam. Rakkoon Yaaddaa'insa ummaati yaa duniyaa rabbii jiraati. Guyyaa jaaba. Jiruu irraa deeman tana itti yaaddaa'in ummaanis amma dhiyaadhe jaamaa fixachuu fi si biraan jira waa hunda wal bira jira sin gargaara ummaati ganaa teessee nyaata jaamaa fixadhee rabbi dalagaa bareedduu naa jiru. Absheessan duusticha. Ni Inshallah. najaataa ni najaataa ni najaataa. Rabbi. Iddoo. Hey, Salaamu alaikum. waalaikum salaam. Seena, kan manatti dhagate. Keessumaa si dhufaarra ummaa. Inshallah tamam. Manatti seeni zaakirfadhu afura baafadhu. Gandi kun akkam nagaa? Nagaa, Fayyaa? fayyaadha. Jirtu? Nagaa, Nagaa keessanii? fayya wallah. Jajjaba. Mirqaan wallah. Nu fayyaa qabdan kaa? Alhamdulillah. Lammeeti. Ajibu rumah. Warra numaan dadhabee numaan dadhabee. Maaf akkana turtee baddee yoo haa torbaan meeqatti nagada. Maal jiraame? Yeroo daakirata maaliin daakiradha? Ummaan tiyya irra isii assalaamu alaikum hin jaani nan dhageessu. Yaada biraa seente waa duraan akka naame ummaan tiyya. Dhiiroo maaluma taate? Dilaan assalaamu alaikum jiruun cufana jala jettee mashquula jirti ummaan tiyya. Yaa Rabbi gaa yaada isii yaadde kana yaaduma khayrii naa godhi. Arra waan ol seene takkaas dhiira fakkaate jirti mana keenya dhuftu arra maaluma asii godhan hin beekneeti. Shoodhee xiqqaa tokko fakkaattee aboo mootii jalaa waa hatee deemuu baatu shoodheen kun waan biraa silaa waan godhuu qabu ummaan tiyyaa waa nagaya ummaan tiyyaa. Ummuma tiyya jalaa waan qabdu guuree deemuu baatu yaa Rabbii kiyya ummaan tiyya tun miskiinaa waan takka hin shakkitu. Addunyaan gargalte ijoolleen samanaa nagaya hin qabdu. Nagaa keessa? Nagaa wallah. Akkam bultan? Wayii bulle gaa. Firaachi dhaa bultan kaayida? Ittumaan qamaatii ittumaan jiraameen. Itti bulti. Halkan akkanumatti itti bula. Ayyee. Qamaatii. Nu bira hin jirre malee. Wayii isinis hin jirre gaa wallah. Irraachi dhahaa bulti. Qamaatan gaa maal maal rakkoo qaba isinis. Waan bakka jirru fageenya. Buna dhiigaame ni oomsa. Akka ajaa'ibaa. Waan ati dhuydu, waan ati nyaattu takka irraan deemu. Akkam isan? Nagaya. Afaan naa kaa'ime. Afaan kaa'edhu. Afaan kaayachuu ni gaafattaan. Afaan kaayachuu dhufe. Kana Haa hundaa obsaa warra uumanii bira. Ka obse keessumaa baanu immoo obsinaa dhiis. Kan mi'aawaa bishaan. Wayi bishaan mi'aa ni gaafatta. Qoraasuma keenya isiniin qoraaftee malee. Ni qoraasaa bishaan qoraasuma hin qabne. Itti lulluquun kaan. Dhugaa rabbii kaa biyya tanaatti bishaan akkana mi'aawu takkaan agarree. An bishaan niin qoraasa. Ayyee. Akka buqqee biyya teenyaa sani kaa. Quluu qoraase qaruuraa kiyyatti buun akkasii naqadhe quluma biyya teenyaa sanii barga. Biyya tana wayii quluun jirti. Akkana haa. Siite hin jedhe. Meeshaan bara. Meeshaan bakka jirti bara. Maqaa kee yoo eenyu hedduu wajji haasoo naafete waliin bara. Hayi maqaa hin irraanfatte. Irraanfadhe gaa namni guddaan samanaa kan ni irraanfata. Dilanuma immoo Irraanfadhe wallahi. hawwataa kaa. Tajaajila kute haa. Ibsaa naan jedhan. Ibsaadha. Ibsaa naan jedhan. Anis maqaan kiyya. Zamzam. Inni irraanfadhu ani. Maqaa kee moo? Seef gootee jirti. Guyyaa san booda inni irraanfadhu ani. Maqaa kee akkamittiin irraanfadhu? An sammuun tiyyaas gaammas irra guddoodha. Ayee. Saniifuu na jalaa kutuun mala. Waa guddina qabdu ijoollee maal taate? Ijoollee. Atummaa waan irratti qaadii mucoo. Eh? Kaayitiin kaama qoy. Wanta kana sii dhayeesseetiin buna kana. Ayyee. Buna kana shafnaa jetta. Akkana haawa. Bo! Warra meeshaan. Najjees yoo. Meeshaan tajaati yoo. Hookaan lallaallumaninis. Meeshaan itti gati dhatte fakkaatti. Eh? Najjeesi gaafota irratti ni qala. Qaaluun qaba. Itti gati dhattee jirti. Maari kootuu gaama kooti. Ilma dhiiraa. Iyyee. Mirqaaniin siin jeeti. Ittiin jiraame. Ajaa'ibaa. Keessaa baana. Itti yaaddaa'in. Akka ajaa'ibaa. Kan jiru keessumaa baabar. Yaadaan qaba. Namni si bira jiru ni yaadatteeti. Dalagaa silaattuma jirtaame. Akka ajaa'ibaa. Maal keenyallee bareedaadha. Yeroon teenyallee xiqqoodha. Dalagaa dhiisii. Maallaqa isinumaa ibsaa qaba. Dalagaa ta'ee baatiin qaba. Akka ajaa'ibaa dalagaa bareedduu irraan jira. Haadhatee biyya irraa si eebbisaa jira. Akka ajaa'ibaa. Namni waa haadha fi eebbifate. Faana kanaan tolaa Ati beekta. faana kana bareedaa taanaan humaan qabdu. Yoo faana tolte. Bareeda ijoolleen Oromoo torbaan lama kuu dalagde dalagaa irraa buute tadiira. Torbaan lama dalagnaan buute dalagaa irraa makiinaa bakka kosh jaan jeen isa shuk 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 jaan moo hin beekne. Aboo sana annillee dhageenye. Rabbillee nan dhageessisiniiti. Ani galata rabbii dalagaa bareedduun qabaa dhiiseeti. Doolaarattuun dalagaa. Doolaaratti. Maasha Allah doolaaratti dalagnaan gaa. Nasiiba keeti. Nasiiba keeti dalagadhu tanarraa akkanatti heerumaa sossayin. Maatii. Sichi oofanuu harka feetiin tolfata namni. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf irraa gartee nin koomadhe malee osoo gartee jaaramee faa gartee bultii qabaadhe. Wallaahi nama waggaa takkatti faayidaa hojiitii yaada. Bultii gaaruu namni dubar dalagataniituma ilmi namaa sirri gallaan. Ayyee. Wallaahi tasunis hin dhibdu. Dalagata ittiin Tabultii ittuma qallaaluma laaliu. Ayyee. Ati dalagatteetuma wayi waa doolaaratti dalagaa alhamdulillah ji. Akkana jee haa karaa namaa nurra dalagaa. Ta dalagaa qallaa ta fuudhaa biyya tana asirratti fuudhan malees waan jiraatani. Ayyee. Ijoolleen Oromoo amma yoo nama fuute malee jiraachuu hin dandeessu. Maaliif jireenya biyya tanaatiitu nama takkatti hedduu ulfaata. Ammoo yoo nama lamaan isin lachuu gaa nama shaatira taatanii wal gargaartan. Dhugaa keeti. Fooqii mi Ayisuusii mi Abdulaziz mi Ayisuusii qabaanan san sanuuni bittaan siin. Afaan si mureen akka akkana haa. Akkana haa. Inshallah saniifuu. Akkana taanaan fagoon jirru dhiisi. Tajaajila dhimma afaan karaa dhunqame. Ittiin Eega jiraanis. dhuqamaanee du'aayii goone rabbii keenya kaa dhuguma sanii. Akkanaati gaa. Nutis kaa rabbiin nu harkaa ni yaade. Fulbaan akkana firraachi dhoon hin jettu re. Firraachi dhoon firraachi dhoon haa.